amma yeroon amma ka walii tumsinu tokkummaan ol kaanee qabsoo finiinsinu ergamtuuf nafxanyaa ifkeessaa cunfinu amma ka tokkoomnee galmaan geenyu qabsoo osoo diinni dhufee nutti hin dhoyne caasoo jarri diina keenyan feenu isaan lachuu lola isaanii keessa nuti waan nun galchu. Please poolisiin Oromiyaa bakka hin taane duutee maaliif goota bilaash eenyuuf qabsaa hudhaafiif nyaachifta kilaash ati Oromoodha Oromoo si dhalche lola hin taane keessa maaluma si galche. Naftanyaa yee Oromoo jeganaa je'eeti si faarsaa bakka ifi duuse godhata aarsaa si sossobeetuma qilletti si qaarsa achi du'uun kan kee wallaahi nu aarsa. Ta'an baatti dhiisi daangaa kee to'adhu qabsoo saba keetiif tumsii cinaa jedhu nuti lammiiteeti amatuu nun tumin nuti uudan taane lubbuuf hin jibbine dhugaateenyaaf baane. Mootummaan ni kufa kattiyaanu dhufa nuuf siniif Oromiyaa qofaa walittaf gaachana nuuf tahaa bara dhufaa dabra alagaan nun dheedu isin nu ajjeesuun sinirraan bareedu qeerroof qarree wajjin qabsoo itti shidi ka Oromoo jeesi ju'u jalaa didi. Mustafa Hussein ati kee fakkeenyi saba keessan fixuun eebalee kumqaanyi akka gootatti maa hin hojjanne seenaa warri nu jeeftu nu godhu qabdan sheenaa hin deeggarinaa warra shane jee Oromoo balleessu diraamaa sobaatti maqaa nu xureessu hamaa nu fakkeessuuf halqii burjaajessu miidiyaa diinati kana odeessu. Saba keetiif qabsaawi qeerroo wajjiriiri qabsoo tantee karaa dhugatti jijjiiri nafxanyaan dhugaa Oromoodhaa akka dhoofne daba hooggantoonni keenya hidhaa bahu qaba dhugaan teenya adiidha hin qabdu buburraa hidhaa fi ajjechaan haa dhaabatu nurra.